Di balla kan gerra ni malu ibidda tolgayo balbalige disi zarra malan damma ego si wolim badazo galgalige hirrige gula mage zumbi walingal lojike nan si morma firuma walingam nunga banut amman silla zakutan si forma wani gani kalbi jijjirra cunin jiru dandi ko jallade nageesirra baddaanin jiru jireenyi lafarra tokkuma si'a laman jiru jabeessiinu dhaabiyyaa gooftaa utuu yeroon jiru. Angodoo kee jalaa buufachuun naaftaa ilaale argeera keessa biyya lafaa si jala buufachuu eeyyana fin wayyaa barri jireenya koo qabbana naaftaa barri jireenya koo qabbana naaftaa. Jami sirkeessa kan nabaasamni kee gargaare addanaan naga'e arrammoon abraa dhiibamaare adaraa nangaatiin nanni si waaqa koo danda'ee na deemuun qabaa koo. Dabarsina kabajamtootaaf hordoftoota tiiktookii koo marti keessaniiyyuu namoonni baay'een karaa koomentii faarfannaa kee yaadne naan jechaa jiru. Garuu faarfannaa hojjechaa hin jira. Viidiyoon koo garuu akka duriitti vaayiraalii ba'aa waan hin jirree fi namoonni viidiyoon kun simbira ga'e kooppi liinkii amma dandeessanii fi hiriyoota keessaniif sheer gochuun dagatina. Hundumti keessanuu galatoomaa. Namoonni viidiyoon kun simbira ga'e laayik, fooloo, kooppi liinkii si'a kudhanii fi hiriyoota keessan nama shaniif sheer gochuudhaan na faana bu'a. Jechaati jette gaafasi isa amaana maamiin tokko inshaa kanoosi nama nade galmaana gaagayogo aanoo yaaliin qabuus bite dhaabachuudhaaf tuqaa gaara nama dhuunfatiin hirkanne sindaa jalqabsiiseen karaa. Yeshua, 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 Yeshua. Kan gitaara kana ispoonsera naate magaala Finfinnee irraa Mac Ben Decor and Event. Maqaan akaawuntii isaanii kun biyyoo kana jala jira, galaatii foloo nu godha. Akkasumas hojiin biizinasii isaanii diikoorii adda addaa jechuu irratti waan xiyyeeffatuu fi namoonni hoteela keessan eebbisiifachuu barbaadan akkasumas manneenii fi zargii irratti barbaadanii lakkoofsa bilbilaa kanaan daawwaltanii quunnamuu dandeessu. Kana malees bilbila namaatiin hojjechaa waan jiruuf namoonni bilbila koo walitti qabu ispoonsera nu gochuu barbaadan lakkoofsa bilbilaa jala jiruun bilbilaa nu quunnama.